Assalaamu alaykum obboleeyyan kiyyaa akkam jirtan. Arras viidiyoo biroo qabadhee dhiyaadhee nyaata daa'imaa bareedaa heelzii saniin qabadhee dhiyaadhee itti dhiyaadhaa waliin xumurraa waliin goona. Arawaniin qabadhee dhiyaadhee tuffaa abbaa takkaa fi kuukii akkasumas ootmeela takkaa ajjaa waa sadeen kanan qabadhee dhiyaadhee waliin goonaa itti dhiyaadhaa. Viidiyoo tanas laayik godhaa, sheer akkasumas sabiskiraayib warri sheer godhuudhaan sabiskiraayibii fi laayik akkasumas naa gootan na jajjabeessitan galatoomaa. Laayik naa godhaa jechuun viidiyoo. Kunoo akkatti irraa solleessee ifeen cicciree booda irraa dhiinee daayinaa jechuudha. Efa tuffaa fi kuukii daakkannee booda asitti sun ootmeela takkaa ajjaa san kophattee affeellaa jechuudha. Ootmeelli aan fayyadamu takkaa ajjaan kanaa oriijinaala. Firiin isaatis xixiqqaadha, daakuu hin barbaachisu jechuudha. Ani kanan fayyadama. Ni affeella qajeellee bilcheessinaa jechuudha. Efa akkana sirriitti nu bilchaate booda daakuu teenyaa dheengaddaa daakuu takkaa'u ficaa pirootiinaa kaniin qopheesse mana keessatti saniin maankaa takka fayyadamaa jechuudha. Akkaataan daakuu pirootiinaa takkaa'u ficaa kanatti qopheesse yoo feetan viidiyoo kana seenaatii achumaanuu laalaan isiniin jaa. Amma akkana yeroo nu waliin bilchaate booda tuffaa fi kuukii waliin daayina san itti naqinaa jechuudha. Nyaata bareedaa, nyaata ajaa'ibaati. Faxara ajaa'ibaati. Faxara bu'aa qabu daa'imaaf humna itti harkatu daa'imni. Hedduu waan bareedaadha jechuudha. Kunoo bifa kanaanin qopheessa faxaraaf daa'ima kiyyaaf. I hope bu'aa itti harkattanii
Viidiyoo kanas subscribe fi like share akkasumas naa godhaan isiniin jaa galatoomaa viidiyoo birootiin amma wal arginu nagaatti.